وإذ اعتزلتموهم jedhi naan jedhan. Salaatuma keessa afaan Oromootiin jechuudha. Wanti na ajaa'ibu wanti dhaga'amaa jiru Ustaaz Horii wanti sana akkam ta'an Waggaa 20 ol salaachiseera yoon siin jedhe ni amantaa? Ayyee inshaallah jummata dhiqadheeti salaata eegalaa jira. وإذ اعتزلتموهم jedhe ol qabee beektaa? Wayita inni jedhu namni walakkaa isaanii jiru kun immoo itti himameeraa dhiisi jedhe. Daawwattoota keenya kabajamoo fi qaalii kan daawwataa jirtan sagantaa keenya Simboo torban torbanii isin bira ga'u ammallee sa'aatiin nuti irratti argamnu sa'aatii keessummaati. Sa'aatii keessummaa keenya kana irraatiin dhiira ajaa'ibaa takkaatu istuudiyoo keenyatti argama. Dhiira ajaa'ibaa tana wajjin dubbii jajjabduu keessattuu akka hostiitti reefuun tana nuti waan gurguddaa waa'ee jijjiiramaatii wajjin wal qabatee anaa fi Naafiliif Mahamad Nur kaasuu turre. Arallee waa'ee jijjiiramaatii wajjin wal qabatee dhiira jabduu takkaatu asin nu jidduutti argama. Haga dhuma sagantaa keenyattiin wajjin turtii gaarii godhaa isiniin jechaadha. Keessummaan keenya kun immoo eenyu? Ka jedhu ka wal barru ta'a. Kam jetta Naafil? Keessummaan keenya eenyu? Abdulaziz. Keessummaan keenya nama dargaggeessaa daa'ii nama waan hedduu irraa barannu akka dargaggeessaattis akka biyyaattis nama waan hedduu dalageedha daa'iidha. Keessummaa keenya wal baranna. Salaamu alaikum warahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga nagahaan waamicha keenya kabajanii istuudiyoo keenyatti nu argamtan. Isin baga nagayaan na eegdani. بارك الله فيكم جزاكم الله خير. Mee daawwattoota keenya wal baraatii daawwattoota keenya nagaa jedhaatii achiin gaaffii keenyatti kan seenu ta'a. طيب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد dura dursaa daawwattoonni keenya bakka jirtan maratti sagantaa Simboo isaan baafatan kana akkuma maqaa isaa kan ta'e sagantaa bareedaa kanaan anillee keessummaa kabajaa ta'ee affeerame waman beekurraan isiniin jedha. Gara keessanitti ergaa dabarfachuudhaaf anillee isaanirraa barachuudhaaf walumarraa barachuudhaaf walumaa galattu istuudiyootti argamuu kiyyaaf waamicha isin naa gootaniif hedduu maqaa rabbiitiin isin galateeffadha. Inshaallah dura wal baruutu dursaa dhugaadha. Namni osoo haasawatti hin seenne wal baruun gaariidha. Jalqabaa wanni daawwattoonni kiyyas isinillee naa beekuu qabdanu. Ani keessummaa jabaa yookiin daa'ii jabaa akka obboleessi kiyya kaase sana osoo hin taane haqiiqaatti yeroon kun silaa yeroo ani intarvii godhamu yookiin immoo gaafiif deebiin narra haajomamu miti maaliif namni waa gaafatamu nama waa hojjete namni waa gaafatamee waa irraa baratamu waa irraa fudhatamu nama kaleessa ummataaf hawaasa isaatiif islaamummaa yookiin amantii isaatiif nama bu'aa buuse wayii tokkotu wayitti dhiyaatee gaafatama. Walaakin haa ta'u umurii hanga jiraanne kana keessatti xiqqaatullee wama dabarsine tokko lammata immoo waamicha obbolaa kabajanii argamuun immoo barbaachisaadhas dirqama yeroo inni si waame waamicha isaa kabajii irratti argamu jechuun ajaja rasuula keenyaati alayhi salaatu wassalaam. Kanumaaf malee dandeettii guddaa yookiin beekumsi guddaan yookiin akka nama biyyaaf waa buuse tokkotti akka hin laalle walumaa galattuu garuu umrii nama hamma kana jiraatee miti umrii 10 wayii jiraatame hanga 20 gidduutti jiraatame gidduutti nama rabbi waa isaa laaffise immoo waan guddaa dabarsuun isin mala. Walumaa galattuu daawwattoota kiyyaa maqaan kiyyaa Waziir Muhammad Nuur Ahmad Muhammad Abbaa Simboo Abbaa Gaameel Abbaa Cabsaa jedha itti dabalu. Maashaallah maashaallah. Bareeda. Simboon teenallee achi keessa jirti. Achi keessa jirti. Injire. Simboo dhaqee. Jire. Waan ni dabar waan tokko na yaadachiise Ustaz Waziir. Gaafa nuti ijoollee amma aadaan kun baratamaa badu jira. Gaafa nuti ijoollee keessummaan tokko gaafa mana dhufe siyaama. Gaafa ijoollee jechuun siyaameeti ati eenyuti siin jedha. Ani abaluuti. Abaluun keenyuti. Ji'eet akkasii si lakkoofsisa. Wanni sun maali? Waan bakka irraa dhufte beekuu maatii kee beekuu amma ijoolleen ammaa hedduun isiidha. Abaluu abaluu jennaan abbaa isaa bira kutee akaakayyuu dirqii dubbata. Dirqii. Kun immoo hanga abbaa 4 5 deemanu danda'a. Deemamu. Har'a immoo asirraa wanni barannu guddoon keenya daawwattoota keenya mee bakka jirtan ijoollee teessan. If barsiisa ati eenyuti? Abbaa kee barsiisi. Akaakuu seenaa kee barsiisi ijoollee tee. Yoo ati barsiisuu baatte eenyu barsiisa? Saniifuu Ustaaz Waziir irraa wanni har'a baranne tokko kana asumaan wal naa qabsiiftanii. Sagantaa keenyaa barumsaan eegale. Barumsaan eegale. Maashaallah. Waan gaariidha. Mee Waziir eessa dhalatee iddoon dhaloonni isaa maali? Yeroo hedduu ammoo iddoon dhaloota Waziir iddoon guddina isaa iddoon jireenya isaa kuni xiqqoo gaaffii namatti ta'a. Haala barnootaa Kanarratti haala barnootaa haala jireenyaa ijoollummaa fi dargaggummaa wal qabsiisee jechumaani irraan nu dubbadhu mee. Khayr, jazakallah khayr, sirriidha. Wanni kun yeroo hedduu anallee na mudata. Maaliif haala jireenyaan keessa ba'e kanatu gabaabbatullee akkuma siin jedhe bakka lama sadii jiraadheetiin jira. Bakka lama sadii jiraadhe kan ammoo waggaa dhedheeraa waan jiraadheef jecha kan achitti na beekus achuma jedha. Kan achitti na beekus achumatti jedha, kan asitti na beekullee asuma jedha jechuudha. Kanaafuu walumaa galatti bakki maatii irraa ka'utu gaariidha. Maatiin kiyyaa gommaa yookiin aggaaroo bakka naannoo kiilolee jedhame beektuu laata. Abbaan kiyya ka'umsi isaa achi ustaazummaadhaanii guumaa bakka magaalaa Dambii jedhamtu aanaa Dhidheessaa bakka sanatti ilmiidhaaf imale. Bakka ilmiidhaaf imale sanarratti osuma baratu booda ofii isaatii ustaaza ta'e, masjiidallee salaachisaa, imaamaaf khaxiiba ta'e, madrasaallee barsiisaa, eegas yaa'u gara haadha keenyaatti dhufame. Yeroo dhufamus biyyumaa bakkuma ofii dhaloota isaatii haadha keenya kanallee bakka sanarraa fuudhee nuti bakka amma guumaa yoo xiqqaate amma bakka amma jirru kanarraa kiiloomeetirii 425 kiiloomeetirii 425 ta'a. Bakka sanatti dhalannee jechuudha. Dhaladhee achumatti guddadhee achumatti iskuulillee baradhee eegasii barnootaaf hin ba'e. Barnootaaf ba'ee waggaa 3 baradhee ka'eetiin waggaa 3 booda hin deebine achi bakka dhaloota kiyyaa sanitti hin deebine. Magaalaa Jimmaarraa naannoo yeroo sanatti kiiloomeetirii 17 eega karaan dalagame immoo naannoo kiiloomeetirii 20 sanaa ol ta'u naannoo sanarratti hojiidhaan ramadameetiin achirra yoo xiqqaate naannoo waggaa 15 16 16 jiraadheen waggaa 16 booda bakka sanarraa bahe jechuudha. Kanaafuu namni hedduun amma warri dhaloota kiyya beeku achumatti na waama. Warri immoo Jimmaan naannoo Saqqaa irratti na beeku irra hedduun namaa achitti na beeka. Maaliif bakka itti dalagaa eegale heddumminaan jechuudha. Kanaafuu Waziir Saqqaa jedhanii na beekan. Saqqa bakka dhaloota kiyyaa miti. Bakka jireenya kiyyaa. Bakka itti bultii ijaarradhe illee jechuudha. Achii ka'ee walisoos waggaa mata 3 jiraadheeran siin jedhe. Kan achitti na beekullee akkichee jechuun hin mala. Amma akhira irratti xumuraa dhufee bakkuma ammas hin jirtan kana magaalaa Shaggar Finfinnee kana keessa jirra. Kana fakkaata inshallah. Wanni irraa fi yoo jiraate immoo itti deebi'ee barnoota wajjin wal qabsiisee haalli barnoota keessanii maal fakkaata? Inshallah. Haalli barnootaa akkuma jalqaba irra sii kaase waa hedduu waan guduunfanne hin qabnu. Walaakin barnoonni alhamdulillah abbaan kiyya akkan sila sii kaase ustaazummaa qabaachuun isaadha. Haqiiqaatti nama akka malee islaamummaa irratti adabee yookiin immoo qur'aana barsiisuu irratti adabee na guddise rabbi rahmata isaaf haa godhu amma hayaataan duniyaa irra hin jiru. Egaa nuti yeroo ijoollummaa namni ijoollee yeroo guddattee waggaa 5 waggaa 6 geesse manuma barumsaa geeffamti. Nutis wayita sana hawwinu lakki qur'aana osoo hin fixne mana barumsaa hin galtu jedhamee dhorkameen qur'aana sana abbaa kiyya irratti qara'ee fixee ka'een maal ta'e mana barumsaa seene jechuudha. Eegas ustaazolee hedduutu jiranii kan qur'aana kana irra deebii muraajaa nu barsiisan ijaan nazarii jechuudha. Eegas akkasumatti immoo tajwiida kan nu barsiisan, hifzii qur'aanaatti kan nu seensisan, kitaabolee muktasaraata, tawxiida, aqiidaa garaagaraa kitaabolee xixiqqaa kana kan madrasaa keessatti nu barsiisaa turanii ustaazota hanga 6 7 ga'an irratti bakkuma amma dhaladhee guddadhe siin jedhe kanatti barataan ture. Eegas ani kutaa 10 booda barataa qubeeti. Amaariffa kutaa 5 jalqabe haasa jedhan sana jechuudha. Sana booda kutaa 10tti eegan xumuree kallattumaanii gara walisoon dhufe jechuudha. Barumsaa fi advaansii dippiloomaa barachuudhaa fi gara walisoon dhufe. Kanan baradhes ogummaadha. Ogummaan baradhe sana mata waggaa 3 eegan baradhee booda kallattumaan bakka hojii amma siin jedhe kana ramadamaa ta'een duraanis piraaktisii waan achitti ba'ee fi aanaa Saqqaa Coqorsaa magaalaa Saqqaa irratti waajjira bishaanii irratti ramadamee yoo xiqqaatee waggaa 4 ogummaadhaan alhamdulillah waan hojii mootummaa hojii wal qabatee jiru waa itti qaanfadhuu miti. Yoo xiqqaate aanaawwan 3 irratti piroojeektii gurguddaa guutuu magaalattii uwwisa bishaanii jechuudha. Zirgaataa bishaanii jedhanu kana hanga Atnaagoo, Limmoo, Baabboo magaalaa Saqqaa Coqorsaa mataa isaatti guutummaatti waan kana ogummaadhaan hojjedheen jira. Sana booda dhiisee hojii dhuunfaatti seene. Kana jidduutti garuu wanni beekamuu qabu maali? Yeroon hojii kana hojjedhu kana jidduutti masjiida khaddamuun takka adda ba'ee hin beeku. Fakkeenyaaf waggaa 20 ol salaachiseera yoon siin jedhe ni amantaa? Waggaa 20 Ijoollummaa amata 13 fi 14 jidduutti taraawih salaachisuu jalqabeera. Alhamdulillah jechuudha. Eegasii osoo addaan hin kunne waggaa 20f osoo addaan hin kunne salaachisaan ture. Waggaa 15 16 immoo imaamuma rasmii yookiin immoo dhaabbataa ta'ee khuxbaas godhaa, da'awaas godhaa, waan beekullee barsiisaa, taraawillee salaachisaa. Bishaanis baasaa. Bishaanis baasaa. Asii yeroo garii guyyaa tuuttaa uffadhee maal jedhee tireenchii keessa yookiin tuubboo keessa deemee hojjetaan oolaa galgala masjiida kiyya nan salaachisaa. Akkasitti alhamdulillah hanga waggaa 20tti salaachisuu addaan dhaabne. Sanuu eega gara kana gara Finfinnee dhufe amma reef amata 2 ta'a salaachisuu addaan kutuun kiyya malee yeroo walizoo jiru amata 3 sanallee taraawii salaachisaan ture masjiida guddaa irratti warri naannoo hin beekaa asii barataan asii galgala immoo salaachisaan ture alhamdulillah. Egaa kana jidduutti immoo barnoonni haalli itti jalqabamee akaadaamiin dabalataa yeroo 2 3 maanaajmentii kana eegalee yeroon itti adda kutetu jira. Sana booda immoo alhamdulillah achuma osoo Jimma jiru as ga'ee immoo kanan xumuradhee amma baashilarii fixee eebbifameen jira jechuudha yeroo Maashaallah. Haalli barnoota keessanii wallaahi hedduudha nama gammachiisa. Wanni immoo har'a isin irraa baranne guddoon tokko yeroo hedduu waan dhabneetu jira. Jechuun akka hawaasatti yeroo hedduu Ustaaz Raayyaan nashiidaa isaa irratti yeroo hedduu dubbatuu ture. Maal inni warri garana jiru akkaadaamii irratti jiru hojjetaa mootummaa gaafa taatee jirtu masgiidatti namni hedduus hin beeku. Gaafa masgiida jirtu immoo namni masgiida salaachisu jechuun nama salaachisu qofa beeka achi keessa hin jiru jechuudha. Maashaallah waa lamaan kan immoo guyyaa si hawaasa kaddama halkanis hawaasa kaddamuun wallaahi kun waan hedduu nama gammachiisaati muuxannoo dargaggoonni keenya Ustaaz Wazii irraa fudhatuu qabanidha. Mee gaafii itti aanutti akkan isin dhiyeessa Ustaaz. Bara haaraa eegallee jirra akka biyya teenyatti jechuudha. Bara haaraa kana yeroo hedduu jijjiiramaa wajjin namni hedduun waa'ee jijjiiramaa ni kaasa. Jijjiiramni bara haaraa hojii hedduu dhufa yeroo hedduu amma booda jijjiiramuu qaba waan jiru jechuudha. Jijjiiramni kun immoo yeroo hedduu dargaggoota irratti xiyyeeffata. Dargaggoota hojiillee kan ka'u jechuudha. Mee jijjiiramatti seenuu keenyaan duratti dargaggummaan isiniif maali? Dargaggummaa irratti naa kaasaati. Dargaggummaa tana wajjin immoo wal qabsiiftanii jijjiiramni hoo maali inni akkamiin jalqaba? Waan jiru naa kaasaa. Dura dargaggummaan maali mee isiniif? Jazakallah khair. Egaa dargaggummaa yeroo na gaafattu akka addunyaatti yoo laalle waan hadha addunyaan bu'aa guddaa irraa buufataa jirtu yoo dhabdes yoo immoo miidhaa isiitti ta'ellee miidhaa guddaan itti addunyaan miidhamaa jirtu. Nuti immoo addunyaa kana keessaa Itoophiyaan isa tokko. Itoophiyaa keessaa immoo Oromiyaan isa tokko. San keessaa immoo Muslimni isa tokko jechuudha. Yeroon kana jedhu Muslima dudduubbaan sun koo waa biraaf osoo hin taane Islaamummaan dargaggummaadhaaf bakka guddaa kennee jira. Har'a irratti tarii nuti amantii keenya sirriitti beekuu dhabuun ijoollummaa irraa kaanee barannee qabsiifatamnee yookiin immoo hubachiifamnee kaanee as ga'uu dhabuun dargaggummaa keenya waan hin taanetti dabarsine yookiin immoo maalummaa hiikaa dargaggummaa wallaallee har'a irratti miidhaa uummatarra ga'aa jiru kana hubachuu dhabuu keenyatu mala malee dargaggummaa jechuun yeroo humna waa barachuufis barsiisuufis dandeessu. Yeroo humna waa hojjechuufis waa guddisuufis dandeessu. Biyya tokkoof, hawaasa tokkoof, amantii tokkoof, qaroomina tokkoofi qaama kamtu hawaasa kana keessaa murteessaadha yoo jette dargaggoodha. Dargaggoo jechuun humna kan qabu jechuudha. Dargaggoo jechuun hubannoo kan qabu jechuudha. Dargaggoo jechuun nama waan tokko fooyyessuu danda'u fuulduratti tarkaanfachiisuu danda'u tokko jechuudha. Dargaggoo jechuun nama yeroo qabu jechuudha. Amma namni hedduudha. Nama kana keessa marhalatu xufuula sadarkaa ijoollummaa sabiyyummaatu jira. Marhalatu shabaabtu jira. Sadarkaa dargaggummaatu jira. Marhalaa kuxuulaa jedhamutu jira. Kan shabaabaa fi manguddummaa yookiin jaarsa gidduu jiru jechuudha. Ga'umsa jechuudha. Ga'eessa santu jira. Marhalaa sheekuukaatu immoo jira jechuudha. Kana hunda keessaa baay'inaanis parsantii kan qabu marhalaa shabaabaati. Bakki itti waa jijjiiramus bakki itti waa micciiramus eessa yoo jette bakka shabaabaa sana. Maaliif yoo jette har'a fakkeenyaaf manguddoonni gurguddaan warri biyya hoogganuu jira shabaaba qofa miti yoo jette warri biyya bu'aa buusu jira yoo jette warra kaleessa dargaggummaa isaanii yerootti itti fayyadametu har'a gaafa marhalaa kuhulaa amma jenne ga'eessummaa ga'anullee isaantu irra biyya fayyada. Warri kaleessa yeroo dargaggummaa kufan har'a kuhulaa irratti sheekuukaa irrattis faayidaa hin qabani beeku. Dargaggeessi abdii boruutu jedhama hawaasa keessatti. Dargaggeessi abdii boruutii miti abdii har'aatiidha. Boruu akkuma isin jettan gama jaarsummaa gama wanni achi seenee jira boru. Dargaggeessi har'aa boru jaarsaa miire saniifuu boru osoo hin ta'in ka abdatamu har'a dargaggeessi abdii har'aati. Gaaddisni lama hin jiru jedhu. Namni gaafa dargaggummaa gaaddisa ta'e gaafa manguddummaadhaa gaaddisa ta'uu hin danda'u. Namni har'a ala jiru. Namni har'a kadhatu jiru. Nama Rabbiin rakkina keessa galchee yoo tokko tokko taate malee namni manguddoon har'a kararraa masgiida dura teessu hundi warra gaafa dargaggummaa gaaddisa ta'e jedhu. Yoo boru gaafa manguddoomte gaaddisa ta'uu barbaadde gaafa dargaggummaa gaaddisa hin ta'in. Hojjedhu jee gaafa dargaggummaa. Inni kana jee manguddicha kanaatu kana naa dhaame. Lammaffaa immoo saayibni kiyya tokko misaala tokko naa kaane waa hedduu hojii haasoyne. Yeroo hojii haasoynu mee makiinaa fudhadhu naan jee. Makiinaa tana hunda marii isiitiin mootora injiinii isiitiin gommaa isii kana hunda hunda misaaleeti manguddoo fi amma akka ustaasin ijoollee warra polotikaa warra shabaaba immoo isa kaa'e beekta injiiniidha jee mootoraa jee. Shabaaba jechuun yoo inni hin jiraanne makiinaan deemuu hin danda'u. Shabaaba jechuun akkas jechuudha jee. Hawaasni tokko socho'uu hin danda'u jechuudha. Socho'uu hin danda'u jee. Mariin immoo jee manguddoodha jee. Yoo mootorri kun koo baate manguddoon tun akkamitti biyyaan deemuu dandeessii jee. Saniifuu gommaan akka deemuuf mariin akka sossootuuf wanni makiinaa qaamni makiinaa kun guutuun hojii isaa akka hojjetuuf mootoraatu Mootorri illee yoo ka'e immoo kan karaa qabsiisu akka mootorri akka dargaggeessi karraa hin banne jaarsa jechuudha. Jaarsa jechuudha. Saniif kana immoo wanni itti nuu misaalee mootora jechuudha. Dargaggeessi abdii biyyaa kan har'aatilleedha kan borootiilleedha kan hin jiruun. Amma fakkeenyaaf dhaabbata tokko gaafa dhaabde eenyu barbaaddaati? Nama kaleessa baratee bara. Nama kaleessa dargaggummaa isa fayyadamee barbaadda malee gurbaa tokko kan dargaggummaa isatti hin fayyadamin hawaa takka biraa argachuu hin dandeenye. Maaliif yaala? Kanaafuu umriin dargaggummaa umrii itti waa hoogganan umrii yookaan immoo itti waa bakka wahii waa wahii qabaatan osoo hin ta'in umrii itti leenjifaman umrii itti baratanii. Zamanni kun zamana miidiyaati moo akkam? Zamanni miidiyaati bara. Nama marhalaa danuu keessa ce'ee beela'ee irratti dhukkubsatee irratti biyyaa baafamee irratti hidhamee dhiigfamee sadarkaa du'aatiif ga'ee har'a sana hunda keessa darbee wanni hin darbine hin jiru. Biyya kan hoogganaa jiru. Aalima ta'ee uummata kan hoogganaa jiru kana taa'eetii miidiyaa qofarratti jechuudha. Wama carraa sana argate kan qeeqaa oolu hedduutu jira. Mee namni kun guyyaa tokko jechuudha. Guyyaa tokko hawaasa dura dhaabbatee daawaa godhee hawaasa dura dhaabbatee nama islaamummaatti waamee kufriirraa gara islaamummaatti fideera. Hawaasa dura dhaabbatee masjiida meeqa ijaara, madrasaa meeqa ijaara, boolla meeqa uummataa baasee tajaajilaa jira yoo jette dudduubbeen isaa faadi yookiin immoo sifriidha duwwaadha jechuudha. Walaakin har'a namni sadarkaa tokkoffaatti ulamaa gurguddaa kana hoggantoota biyyaa kana namni qeequ eenyu yoo jette warra kana. Maal jechuudha kun warra dudduubba dhaabbatee ati akkana ta'e ati akkana ta'e jedhee warra kaleessa ofumaafuu barumsa bira darbee ekspiriyaansiidhaan yookiin immoo chaalenjii garaagaraa keessa darbee dhufee biyya hogganaa jiru uummata hogganaa jiru uummata dura jiru kana afaanuma qofaa waan bareef dubbiseetuma qofa waan bira ga'eef dudduubbee dhaabbatee hogganaa ta'uu barbaada. Yaa akhil kariim yaa obboleessa kiyya obboleettii kiyya warri umrii dargaggummaa keessa jirtan hanga beekaadhaa fi namoota nama hogganan kana fagoo teenyee qeeqnu jarri sun maal keessa ba'anii maal baratanii bakka sana ga'anii jechuun barbaachisaadha. Hogganaan ta'in jechuu miti hoggani garuu yeroo hoggantu hoggana afaanii qofa osoo hin ta'in ofii keetii bakka sanatti argamtee dursa dursitee dura hiriirtee yeroo hawaasni tokko miidhame anaa miidhamu anatu sinii jira jettee qabeenya hin qabaatin yeroo hedduu waan qabeenyatti hirkifnuuf nuti laamma khidmaa uummataa yeroo jennu abbuma qabeenyaa qofatti hirkifna. Siigalee nama beekamaa qofatti hirkifna nama ayikanii ta'an warra fuuldura kana yookiin influenshaalii ta'an qofatti hirkisu sanaa miti. Jarri kun osoo influenshaalii hin ta'in nama biratti utuu hin beekamin utuu abbaa qabeenyaa hin ta'in kaleessa yoo dudduubbee deebitee gaafatte ijoollummaa isaaniirraa ka'anii nama kaleessaaf uummata tajaajilaa ture. Kanaafuu yeroo abbaan qabeenyaa qabeenyaan qaqqabu ati immoo humnaan qaqqabire. Waa inni kennaa jiru sana geessuudhaaf isa ta'u itti qaqqabsiisuu isa ta'u waan tokko gochuudhaaf mee du'aa namni wal bira dhaabbatu jira yeroo ammaa kana. Kanaafuu hogganaa ta'uudhaaf ganamumarraa har'a osoo waa tokko hin ajajin dursinee argamu. Yeroo bakka garaagaraa irratti khidmaa uummataa irratti Hawaasa kana kaddamuu irratti muslimaa ta'u gayral muslima ta'u hawaasa kaddamuun barbaachisa. Waan Rabbi itti nu ajaje jechuudha. Garuu ati har'a osoo maatii kan kee ihtiraama hin qabaatin, kabajaa hin qabaatin, osoo isaan hin gargaarin hawaasa gargaarta jedhamee eegamu. Kanaafuu har'a nama dargaggeessa ta'ee haadha abbaa isaa ijatti tufuutu jira. Si galee Rabbi najaa nu haa baasu. Kun akkamitti abdii borii miti, har'a abdii har'aa miti, abdii borii akkamitti ta'uu danda'a? Gonkumaa ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu dursanii argamuudha. Ofii hogganaa ta'uudhaa fi nama ajajuudhaaf illee ajajaa ta'uudhaaf dura ati ajajamaa ta'uu danda'uu qabda ree. Ajajamtee kaatee bakka sana geessee eegasii marhalaa waan qabuuf jechuudha. Sirriidha. Waan qeequu dandeettu. Qeequu. Muslimni nama silaa hin balleessin nama hooggansarra jiru aalimaa miti nama silaa waa balleessa sooshaal miidiyaa irratti ol bahee maqaa isaa xureessuun nama balleessaa qabu maqaa isaa xureessuun irraan eegamu silaa muslimni. Muslimni irraan eegamu wanta tokko jira bar bartee hawaasaati jira. Bartee hawaasaa kana keessatti immoo madaalliin keenya malee yeroo hundaa'u yeroo heddummaa namoota tokko tokko wajjin namootuma islaamummaa kana keessa jiran keessa gaafa dargaggoo tokko tokko hojii teessee haasofte yaadni tokko ka'a mana keessaa warreen ustaazni kaase tokko yaadadhe. Mana keessaa yaadni gaafa ka'ee ati lafaa kaateeti haasawaa haasofte maali hojii wal qabsiiftee bar rasuulli alayhi salaatu wassalaam jette. Amantaa wajjin waliin qabsiisiniis hin jaa. Yaadni ati islaamummaa wajjin waliin qabsiisin kaaftee isa jira sa? Mee qoy waa'ee bultii jettu hogganaan nuti waa'ee bultii irraa baranne rasuula alayhi salaatu wassalaam. Hoggansa rasuula irraa baranne alayhi salaatu wassalaam. Waa hundi osoo islaamummaa keessa jiraatee jettu islaamummaa keessa achi baatee mee eenyurraa haasa'uu dandeessa? Amantaa waliin qabsiisin. Mee amantaa yoo waliin qabsiisin maalirraa haasa'u taahu? Bu'uurri beekumsi bakki irraa burqe osoo amantaa ta'ee jiru. Bakki ati irraa kaate osoo amantaa ta'ee jiru. Kaleessa namni ati irraa baratte hogganaan kee namni ati moodeela godhattu rasuula alayhi salaatu wassalaam osoo ta'ee jiru osoo waa'ee rasuula alayhi salaatu wassalaam dubbatin akkamitti haasa'uu dandeessa? As deebi'imma kitaaba tokko arkeen namoota 100 kan addunyaa irratti dhiibbaa uuman je'ee gurbaan tokko dura irratti Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam kaase. Nabi Muhammad wanni inni kaaseef alayhi salaatu wassalaam waan inni nabiyyii ta'eefi miti. Hojii inni hojjeteetu nama hundarra dhiibbaa uume. Kaafira ammoo namtichi namtichi kitaabicha san kaase kaafira. Wanni inni kaaseef maaliifi hoggansa keessatti namni akkasa dhiibbaa uume hin jiru. Hogganaa cimaadha. Waa'ee manatti yoo deebite mana keessatti bulchiinsa manaa keessatti jaartii wajjin gargaaruu irratti ilma waa hunda irratti kwaalitii rasuula alayhi salaatu wassalaam waan addaati saniif haasuu dandeenya jechuudha. Tanaaf ati immoo har'a muslima taate mee amantaa irraa beena hojii haasa'u jechuun eenyurraa dhaggeeffuu barbaadde. Hedduu nama ajaa'iba jechuudha. Saniif namni tokko waa'ee nama tokko dubbatuun duratti ifii isaa ilaaluu qaba. Eenyu waan kana dubbatu jiru ustaaz Waziir irraa dubbachuuf ani eenyu dura. Yeroo hedduu namni keenya keessattuu kan afaan Oromoo dhaga'u afaan Oromoo dubbatu dursa waa'ee isaa itti dhiisee jira. Wama namaatirraa haasa'u. Ustaazni tokko lafaa ka'ee yoo dogongore deemu jira hojjetu jira saniif dogongore. Ati immoo teessee akkamitti nama waa'ee nama sanii dubbatta teessee osoo hojiitti hin jirre jechuudha. Saniif jijjiirama fiduudhaaf lafaa kaanee deemuu qabna. Jijjiirama fiduudhaaf waan dadhabbiin keessa jirtu takkaahuu waan hojiirraa nu danqaa hunda dhiisuudhaaf yaalii godhuu qabna. Yoom jalqabuu qabna jechuudha. Yeroo kan nuuf hin qabnu. Fakkeenyaaf nam tokko tokko jira salaata salaati jettaan. Ayyee inshaallah jummata dhiqadheetti salaata eegalaa jira. Hin eegalu. Yoom illee hin eegalu sun. Namni eegalu nama akkamitti beektaa? Salaata hoggatteen hayyee jee shaawarri ni jira isa. Bar bishaan ni jira. Guyyaa sanis bishaan waan dhiqatu deemta. Huccuu xaarri mana jira. Guyyaa san gahuuf wabii maalii qaba? Wabii maalii qabda? Sanii siin jaa. Amma lafa jijjiiramni kan eegallu sa'aa waa dhageessisanitti haa xiqqaattu. Hin guddisin. Lafaa kaatee harrumaan tana laal. Hogga salaata jemmatu. Arrumaa kaatee salaata 5 bakka takkatti sunnaa 12 wajjin halkan leelii wajjin yoo jalqabdee dhiifta habiibi akhi akkasii miti. Xiqqoo xiqqoon laal. Xiqqoo xiqqoon xiqqoo xiqqoon deeman jechuu barbaadeeti. Waan ustaazni dubbatan guddaan xiqqoo xiqqoon waa hunda ofirraa dhiisan. Guyyaa tokko dhiisuu hin dandeessu. Waan dhiisuu barbaaddus. Waan bira ga'uu barbaaddus guyyaa tokko bira ga'uu hin dandeessu habiibi. Saniif tokko tokkoon itti haa deemnu. Anis dargaggeessa, Naafiris dargaggeessa, Ustaaz Waziiris dargaggeessa, kaameeraamaanonni keenya illee dargaggeessa. Saniifuu har'a dhaamsi keenya guddaan tokko haa jijjiiramnu, jijjiirama haa jalqabnu. Haa sochoonu. Har'a irraa kaanee haa jalqabnu waan jedhu dhaamsa keenya. Mee Ustaaz gama xumuraa deemnee jirra gaa. Jijjiirama hojii wal qabatee dargaggoota biyyaatii hojii wal qabatee waa hedduu kaafnee jira. Mee xumura irratti dhaamsi ati dargaggootaaf dhaamtu maali? Keessattuu dargaggoota biyya keenyaatiif, keessattuu dargaggoota afaan Oromoo haasa'u kanaaf, kan afaan Oromoo dhaga'u kanaaf, kanurraa waan guddaa eegu kanaaf, dargaggoota keenya sooshaal miidiyaa wajjin wal qabsiisi. Keessattuu dargaggoonni keenya amma baay'inaan eessatti argattaa yoo masgida dheeyxe amma lafaa kaatee muhaadaraa gootee masgida dheeyxe argattu amma dargaggoota. Akkasirra tiktookii yoo laayivii seente dargaggeessa barbaadde maqaa yoo dhoyitellee mucaa tokko haati ganda beeytu. Mahammed Abdii yoo jette tiktook irratti wal arguu dandeessa. Ganda keessa dheeyxee barbaaddee agartu. Namni mana hin jiru. Ol bee jira sooshaal miidiyaa gubbatti. Dargaggoota sooshaal miidiyaan fudhate kana. Dargaggoota wal arrabsoodhaan deemu jiru kana. Dargaggoota shanyitti wal baasuu eegale kana. Dargaggoota gosummaadhaan wal tuquu eegale kana. Dargaggoota ustaazoota footoo isaa gad deebisuu jalqabe kana. Dargaggoota doktoraa fi culamaa kabajuu dadhabe kana. Kan gartee maal irraa eegame jennee gara haasa'u jiru kanaaf dhaamsi ati dhaamtu guddaan maali? Wanni dhaamamu hedduudha. Garuu keessaa waan matamma tuqxe qofaa haa tuqu. Dura dursa maaltu jira seete namni sadarkaa ofii beekuun gaariidha. Maaliif ilaa wallaalaan wallaaluma ofii beekuu fi wallaalaan wallaaluma ofii hin beekne garagaraa beeki. Guyyaa tokko Abdallah ibn Umar radiyallahu anhu ardaa yeroo ol goriitii Astaayi jedhamu nama habrul umma Rabbiin beekumsa guddaatti kennee Rasuula alayhi salaatu wasalaam du'aa kadhatanii fi osoo manguddoonni gurguddaan namoonni gurguddaan jiranuu jechuudha. Ilmii kana Rabbi qalqalloo ilmii Rabbi isa taasise jechuudha. Ol gorii taa'ee jedhaniin yennaani lakki ol goruu dide. Ol gorii jedhaniin lakki sumatu rakkataa jedheen nama ol gorii jedheen sana maali jennaani amma anaa ol goree bakka kana taa'ee gubbaa kana taa'ee namni na caalu tokko umriidhaanis ilmiidhaanis yoo dhufe akka ol gorii taa'inaan jette kana jalaa ka'i jechuun sitti ulfaata. Kanaafuu anaa bakkuma kanatu malaa jedhee bakka san taa'e jechuudha. Kuni adaba waan nu barsiise wayi tokko qaba. Har'a irratti wallaahi nama lafzii Qur'aanaa qajeelfatee qara'uu hin dandeenye ulamaayii sadarkaa muftummaatti sadarkaa muftiitti dhiyaatan kitaabolee hedduu barreessan har'a ummataaf illee bu'aa buusaa jiranuu tokko lama jedhee qeeqa. Kun maal inni carraa miidiyaa argachuutiin akka tamma jette namni mana jiru hin jiru haqiiqaatti masjiidawwan keenya gaa Rabbi rahmata nuuf haa godhu malee bakka garii keessaa seenoo baafna. Duwwaa jira. Ilmiin baratamaa hin jiru. Namni ulamaatti hidhachuun hafee jira. Har'a namni mileenaan lakkaa'amu ulamaa jala jira moo wallaalaa tokko miidiyaa gubbaatti ba'ee beekame jala beekaa jala moo beekamaa jala jira yoo jette beekamaa jala jira malee namni beekaa jala hin jiru jechuudha. Sun waan hedduu qalbii nu cabsu keessaa. Obboleettiiwwan kiyya obboleewwan kiyya wanni isiniin jennu miidiyaan pilaatfoormii hedduu qaba. Miidiyaalee jiran kana keessaa gama feesbuukaas haa ta'u, tiiktookaas haa ta'u, yuutuubiis haa ta'u garagara waan garagaraa irratti bobbaanee jirru kuni adaba islaamaa haala eeggateen yoo dhuguma niyyaa gaarii niyyaa bareedaa namni hundinuu mandara kanatti galee jira. Gara kanatti godaanee jira. Asittan nama argadha. Daawaan itti godhee islaamummaatti qajeelchaa yoo ta'e niyyaan keenya qajeelaa yoo ta'e Rabbiin nuuf qajeelcha. Yoo immoo faayidaa duniyaa qofaaf ammas immoo anillee beekamaa ta'ee ba'eetan jeeqeen kana argadhaa yoo ta'e tokkoffaa adaba Rabbiin biraa dhufu eeggachuun barbaachisaa. Maaliif Rabbi akka irra callisee ijaan nu laalu kana miti. Wanni beekamuu danda'u qabu laa. Ulamaa'onni jedhan maqaa isaanii kaasuun, isaan arrabsuun, dudduubbee komatanii foon isaanii nyaachuun summiidha jedhan. Nama ajjeesaa beeka. Har'a irratti namoonni gariin bifa hin beekamneen, haala hin beekamneen mul'atanii kaanii kan miidiyaa irraa badan jiraachuutu mala. Nuti sababa adda addaa isaanii barbaaduu keenyatu mala. Rabbi hojii isaanuma hojjetaa beeka. Keessaa'u dhiifama nu godhaati. Ijoolleen dubaraa har'a nuti bakka islaamummaa haadha gaarii ta'anii ilmaan gaarii as nuu kennu jennee eeggannu keessatti bakka hin taanetti argamuun isaanii qalbii nu cabsa. Maaliif anarraa akka waziiritti badii garaagaraa balleessuun kiyya ni mala. Waan Rabbii kiyya dallansiisu yookiin immoo daangaa cabsuun koo ni mala. Garuu waziiriin qofa bakka bu'ee dhokadhee maasiyaa sana hojjechuun qaba malee islaamummaa isanarraa mul'atu sana areeda kana baadhee yookiin immoo muxawwaa ni jallaabiyaa uffatu jallaabiyaa isiin hijaaba uffatte hijaaba uffatte yoo bakka hin taane dhaabbatte islaamummaa mataa gadi cabsaa jirra. Walaakin islaamummaan hanga guyyaa gaafa rabbi jedhetti itti fufeetuma deema ilaa qiyaami saa'a. Sumaa keessa hafa malee. Nuumatu itti miidha mala. Maaliif maasiyaa nama tokko baadhachuunii fi maasiyaa nama kana hundaa baadhachuun garagara. Har'a sababa kiyyaan miidiyaarra ba'ee waan tokko dubbachuudhaan namni tokko yoo narraa ka'ee jallate sababaa kiyyaan sababaa jecha afaan kiyyaatiin yoo jallate namoonni kumaatamni jallatan sun guutuun itti gaafatamummaa isaanii anatu ba'ata jechuudha. Kun keessatti beekamuu danda'u qaba. Rabbi eenyuuf daawaa gochuu eeyyame? Eenyuuf islaamummaatti waamuu eenyuuf eeyyame? Even dhiira ta'ellee namni sirriitti ilmii islaamaa utuu hin qabaatin wallaalumaan ba'ee daawaa gochuu rabbi isarratti dirqaman taasifne. Maaliif waan ati dogoggortee fatwaa tokko irratti nama dogoggorsitu keessatti rabbiin si gaafata waan ta'eef. Idhan xumura irratti wannan jechuu barbaadu maalinni awlawiyyaata yookiin priority waan jedhamu tokkotu jira. Namni ilmii aalimaa kennuu si galee waan fanni ta'e tokko immoo namni dandeettii garaagaraa rabbi isaa kennee jira. Dandeettii garaagaraa rabbi isaa kenne kana fayyadamuu danda'u. Ulamaanis yookiin manguddoonis warri beekanu guutummaa guutuutti sababaa har'a warri umrii shabaabummaa keessa jira waa balleessaniif ignoor godhamanii guutummaadhumatti shabaabni hundi jibbame bukkeetti qabamuu danda'uu qabu. Si galee nama isaan keessaa bu'aa guddaa bor biyya kana hoogganuu danda'u hedduutu jira. Si galee akkasumatti immoo dargaggoonnis waan namni beekaadha maqaa beekaa qabatee waa dogoggoru tokko qabatanii beekaa hunda qeeqaa ooluun beekaa hunda jibbaa ooluun hin barbaachisu. Si galee islaamummaan immoo bakka hin seenne hin qabu. Fiildii keessa hin seenne hin qabu. Kanaafuu har'a namni garaagaraa rabbiin dandeettii garaagaraa namaa kenneera. Har'a namni tokko ilmii islaamaa barate ilmii islaamaatiin khidmaa kaddamuu danda'a. Inni tokko immoo akkaadaamii rabbi isatti kenne. Gidduu kana waan miidiyaarra deddeemuun beektanii mitiire obboleessi keenya tokko qabxii olaanaa guddaa akka biyyattiitti fidee nu boonse nu boonse. Mucaan sun amma bakka aalimaa dhaabbachuu hin danda'a? Hin danda'u. Aaliman immoo bakka isaa dhaabbachuu ni danda'an? Hin danda'an. Mucaan kuni bor baratee yoo as bahe ummata islaamaa kana akkaadaamii dandeettii rabbi isaa kenne kanaan ummata islaamaa kana mataa ol qaba jedhamee abdatamaa beeki. Si galee kanaafuu innis dandeettii isaatiin warri injiinara ta'e injiinarummaa isaatiin fiildii nama biraa keessa osoo hin seenne jechuudha. Inni aalima ta'e ilmi isaatiin bakka dubartii dhiirri seenuu hin danda'u. Bakka dubartiin bakka dhiiraa seenuu hin dandeessu. Hundinuu ga'ee mataa isaa waan qabuu fi waan dursuu qabnu dursinee waan durfamee bakki itti kennamuu qabu kenninee yoo deemne sanuu immoo marji'a qabaachuun barbaachisaadha. Ulamaa jala deemuun, beekaa jala deemuun, hayyuu jala deemuun dirqama ati dargaggoo taate hadha beekumsa guddaa waan qabduufi bakka nama gaa'idna na godhu nan barbaachisu jechuu hin dandeessu. Abadan jechuudha. Maaliif nama waan taateef hanqina qabdi. Rabbiin rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam waa hunda shuuraadhaan wahyiidhaan utuu hojjechiisuu danda'u wa amruhum shuuraa baynahum jedha. Washaawirhum fil amri fa idhaa azamta fatawakkal ala Allah jedha. Sana keessa maaltu jira jennaan leenjii sahaabotaa jira jedhan. Rabbi isaanitti waa hunda beeksisee isaanuma qofaan hoogganaa jechuudha. Gaafa isaan addunyaarraa galani eenyu biyya hoogganan hadha yoo leenjifamne. Kanaafuu bor gaafa isaan duniyaarra hin jirreef akkatti Abaabakriin, akkatti Umar, akkatti Usmaan, akkatti Aliyyiiniif warri isaan booddee jiran akkatti biyya hoogganan barsiisuuf jecha teessisaati mari'achiisi jedheen yaada isa kanaas fuudhe, yaada isa kanaas fuudhe, yaada isa kanaas fuudhe. Eega fuutee yaada kana bakka tokkotti fidi murteessi yeroo murteessite immoo wanna hunda duubayyuu humna rabbiitu jira waan barbaachisuuf gargaarsi rabbi idhaa azamta fatawakkal ala Allah jedhe. Kanaafuu asitti dargaggoonni keenya beekumsa ga'aa qabaachuun qofti biyya hoogganuuf ga'an ta'u. Hayyuutti isin haajomsiisa, manguddootti isin haajomsiisa, ulamaatti isin haajomsiisa. Si galee kanaafuu dargaggoonni keenya yoo kana jala deemnee iqtidaa'a godhannee hidhannoo wayii tokko yoo qabaanne galma geenyaa. Hidhannoo yoo hin qabaanne humnadha dargaggoo islaamaa keessa jiru hin faca'e malee addunyaa hoogganuu danda'a akka biyya keenyaatti jechuudha. Barumsi nuun hanqanne, dargaggummaa nuun hanqanne, yeroos waa hundayyuu qabna alhamdulillah. Walaakin hoggansa tokkotti dhufuu dhabuutu har'a facaasee akka waan nuti humna hin qabnee nu fakkeesse malee waan guddaadha. Isa kana inshaallah nurraa fudhachuun nullee itti fayyadamuun barbaachisaadha. Har'a inni har'a hojiirra oolchuu nu barbaachisaa jechuudha inshaallah. Akkana wallaahi dubbii bareedduudha kaaftanii dubbii har'aan tana galaa tahu. Har'a gizee gaafa asirra teenyee dubbii tana haasoynu ustaaz waziirilleen gaafa dhaamsa kan nuu dhaaman akkana jechuun dhaamsi kun warra nu daawwatu jiru qofaaf miti. Dhaamsi kun dura lubbuu teenyaafi. Eegana ammoo isiniifi. Hundi keenyaa wanni nuti haasofnu gaafa garii bar yeroo haasoytu ifumatti haasoo jirra. Isin qofatti miti haasaa jirru jechuudha. Waliin haa mari'annu yaada jiru. Namni hundi miidiyaa kanarratti warri nu daawwatu jirtan hundi as dhufuu hin dandeenyeef malee mariin kun mana keessan teessanii waa wajjin mari'achaa jirru jechuudha. Saniif galaan arra nuu kennamte tun galaa guddoodha. Galaa tana haa fudhannu dargaggoota keenya bakka jirtanii jabaadhaa. Gara dhumaatti immoo Ustaaz Waziir Mee dargaggoota amma barumsa seenuu jiraniif, kan kutaa 12 seenaniif, kan ganaa eegalaniif, maatii barattoota barumsaa seensisaniif dhaamsa dhumaa. Khayr inshaallah. Barumsi kamuu waan Rabbi ittiin nu kakaase, ilmii jechuun waan Rabbi ittiin jalqaba waa hundaa ittiin rasuula Rabbiillee alayhi salaatu wassalaam dubbisii baradhu jechuudha Rabbiin ittiin eegale. Har'a immoo akaadaamiin atamma bara barnoota haaraa jedhaa jirtu kuni zamana amma keessa jirru yookiin immoo addunyaadha keessa jirru kana keessatti barumsa kanaan ala tasuma jiraachuu hin dandeenyu yoo jenne kijiban ta'u. Maaliif kana jenne hattaa amantii islaamaa babal'isuufillee barachuufillee yoo barnoota kana hin qabaanne kijiba sii galee. Maaliif kana jenna teeknooloojiin yookiin immoo qaroominni har'a jiru kun hundi isaadha barumsaa walitti rarra'a. Kaleessa ilmiin islaamaa muka jalatti baratamaa maddiidhaan yookiin immoo waan namni harkaan qopheeffatee barreessaa dhufee itti barataa ture. Sanarraa ka'ee gara waraqaatti gara qalamaa oomishamee dhufee kana kana ce'aa dhufeeti amma gara soft kooppiif waan garagaraatti ce'ee jira. Addunyaa kanarratti dubbisuudhaaf hadha ulamaa hedduu biyya keenya warruma halqaa ilmii qaraasisuu darasaa 1000, 2000, 3000 hanga 5,000, 6,000, 7 kan qabutu jira. Warri kun maalirraa barsiisaa jiru yoo jette waraqaa hard kooppiin amma hafeera. Laaptooppii irraa barsiisaa jiru. Taabileetii irraa barsiisaa jiru. Kun osoo barumsi hin jirre eessaa dhufuu danda'a? Kanaafuu osomati ilmii kan qabdu addunyaan si dhiisee gaafa deeme bor karaa ittiin namatti waa himtu hin qabdu. Karaa ittiin daawaa gootu ofii keetiillee karaa ittiin beekumsatti qaqqabdee nama ittiin karaa ittiin haasofsiiftu hin qabdu. Bakka tiraanspoortii yoo dhufte, bakka barnootaa yoo dhufte, bakka tajaajila garaagaraa yoo dhufte hundi isaa afaan teeknooloojii dubbata. Kanaaf barnoonni har'a irratti murteessaadha amantii kee barsiisuudhaaf. Har'a nama barate afaan Ingiliffaa, afaan teeknooloojii, afaan qaroominaa qofa dubbatu hunda islaamummaa sittiin hima yoo jette wallaalaan kun eessaa ba'e siin jedha. Kanaaf daawwaallee gochuudhaaf maal si barbaachisa ree? Afaan kana barachuu si barbaachisa. Har'a namni afaan 5, 6 beeku addunyaa irratti islaamummaa irratti daawwaa godhuu fi namni afaan tokkittii qofaan ta'a walqixa daawwaa gochuu hin danda'u. Sii galee? Kanaaf namoota garaagaraa fudhachuu dandeenya akka fakkeenyaatti. Idan abbootiin, haadholiin, warri guddistootni itti gaafatamummaa qabdan ilmaan keessan barumsatti kakaasaa. Akkuma barumsatti kakaaftanu barumsa amantii islaamaatti illee kakaasaa. Wal faana barachuu qabu. Yeroo kana jennu xiyyeeffannoon qoftis akaadaamii irratti godhame har'a mucaan tokko kutaa 7 ga'eera, 8 ga'eera, 10 ga'eera. Garuu Qur'aana hin fixne. Kunis qaanyeedha beeki gama Rabbiitiin. Rabbi irraa nu gaafata. Wal faana baratamuu danda'u qaba jechuudha. Harka mirgaatiin kan amantii islaamaa qabanne ijoolleen ganama yoo kan mana barumsaa dhaqxu taate galgala Qur'aana sii barachuu. Ganama yoo kan achi Qur'aana barate taate galgala mana barumsaa dhaquu. Yeroo ammaa kana keessa fursaa ijoolleedhaaf hin barbaachisu. Yeroon tapha isaanii mana barumsaattis yeroo boqonnaa qabanii guyyaa keessaa immoo yeroo sa'aatii boqonnaa wayii tokko ni qabaatanii sanaan ala garuu barumsa diinii islaamaatiif barumsa akaadaamii irratti akka isaan cimanii ba'anu taasisuun dirqama keenya. Maaliif nuti warra biyya hoogganuu barbaadu bor haqiiqaa haasa'uun barbaachisaadha. Bor biyya hoogganuu barbaadu. Biyya kana yeroo hooggannu immoo barumsa nu barbaachisa, qaroomina nu barbaachisa. Sanatti ga'uudhaaf immoo dirqama har'a yoo baranne bakka sana ga'uu dandeenya jechuudha. Namootni amma itti gaafatamummaa namuu baachuu qaba. Ijoolleen akka ijoolletti, maatiin akka maatitti, barsiisaan akka barsiisatti. Namuu gahee isaa yoo baate waliin taanee bakka guddaa geenya. Boruu biyyi tun teenya nu eeggatti waan jedhuudha gartee kan dhaamsa dhaamtamee jidduutti ustaaz jireenya keessan keessatti mudannoo adda addaatiitu jira kan nama mudatu barnoota hojii wal qabatee ta'uu mala bakka hojiitti ta'uu mala jireenya kana keessatti egaa mudannoon jireenya guyyarraa jira. Mudannoolee san keessaa mudannoo nu bohaarsitu. Kanillee gartee nutillee nama gaateenyee isin dhaggeeffataa jirra. Daawwattoonni keenya illee ta'anii isin dhaggeeffataa jiran. Sagantaan keenya sagantaa waa lama of keessaa qabu. Bashannansiisuu fi barsiisuu waan ta'eef jecha. Maquma isaatti simboo waan ta'eef. Simboo waan ta'eef jecha. Saniif mee bashannanallee jidduun keessanuu buusaadha isinii jenna ustaas. Khayr inshaallah. Akkuma sila si hime waggaa 20 ol salaachiseeran siin jedhe. Salaata kanarratti immoo mudannoo garagaraatu jira. Keessaa tokkuma si hima akkana jalaan dheeranne. Yeroo duraanii juz'ii hanga suuratul kahf qofatti haffazne Qur'aana. Sana booda Qur'aana kaamila haffazuuni eegan barumsaa ba'eeyyi malee isa dura juz'uma 15 hanga qofa jechuudha. Kana keessatti guyyaa tokko taraaween salaachisa nan yaadadha. Suuratul kahf na qaqqabe. Amma Osoman jalqabee jiru namoonni akkuma beekamu yeroo taraawii kana quraana warra qabatee salaachisu dhaggeeffatu jira. Amma ani alhamdulillahi jedhee jalqabee ka'een وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف kan jedhu jira yeroo akkana safhaa banatte jechuudha. Achi yeroon ga'u narkaa bade. Yeroo narkaa badu ammas alhamdu jechuutti hin deebi'an. Yeroon deebi'u namni tokko egaa nama saditu jira. Mudannoo kana keessatti kan maqaan isaanii silaa ka'uun barbaachisu amma maqaa isaanii hin kaasu. Sadan sana keessaa tokko akhiraa deemaniiru rabbi rahmataa godhuu fi ustaaza kiyyallee turanii. Lama immoo inuma jiran amma hayaataan jiran jechuudha. Yoo na dhaggeeffataa jiraatanillee inshaallah ammallee rabbi umrii isaanii haa dheeressu. Tokko maal naan jedhani saffii awwalaarra jiranii yeroo lamatti deebi'u وإذ اعتزلتموهم jedhi naan jedhan. Salaatuma keessa afaan Oromootiin jechuudha. Jedhi naan jennaan an dhiiseetuman ammas yeroon achi ga'u ammas naa ta'uu dinnaan boodatti hin deebi'e yeroo sadaffaa. Yeroon deebi'u namni saffii lammaffaarra jiru wayii tokko yeroo isaan وإذ اعتزلتموهم jedhi naan jedhan sana kan dhaga'aa jirutu jira beektaa? Isaan dhagahanii saffii arfaffaarraa immoo namni tokko quraana qabatee kan dhaggeeffatu amma mucaan kun wallaalee namni itti hin himne jedheeti inni sagalee natti himamu hin dhageenye. Kan walakkaarra jiru garuu dhagayeera. وإذ اعتزلتموهم jedhee ol qabee beektaa? Wayita inni jedhu namni walakkaa isaanii jiru kun immoo itti himameeraa dhiisi jedhe. وإذ اعتزلتموهم Salaatuma keessa. Eekaa salaata keessaa bar. Itti himamee jira. Isaan saffii awwalaa وإذ اعتزلتموهم jedhi naan jedhan jechuun didan ittiin deebi'e. Ka saffii arfaffaa immoo ittiin himamne yoo jedheeti وإذ اعتزلتموهم wayita inni jedhu ka saffii lammaffaarra jiru immoo itti himameeraa dhiisi. Akkasii Mudannoon akkanaa mudannoo bareedduu mudannoo Ani immoo wanti na ajaa'ibu wanti dhaga'amaa jiru ustaaz Horii wanti sana akkam ta'an Waa takka Salaata keessa. Salaanni nama hedduun bade jechuu dandeessa. Maaliif namni waan sana dhaga'e guutuun ni kolfe. Warri booda jiru waa quban qabu. Warri fuuldura jiru Kan jalqabaatu nama kolfisiisa jedhi jechuun sunuu salaata keessa. Nama kolfisiise. Sanumaatu walitti qabee fide hedduu mudannoon akkanaa gaha. Ramadaanaa wajjin wal qabatee taraawiyaa wajjin wal qabatee hedduutu jira gaha. Ustaazni gartee har'a qofaa miti turtiin isaanii wajjin goonu turtii bal'aa inshaallah gama fuulduratti simboo irratti illee haa ta'u sagantaa biraa keenya kan miidiyaan dhiyeessu irratti gama fuulduratti ni dhiyeessina. Har'aaf immoo ustaaz ergaan isin nu dabarsitan bohaartiin akkasuma immoo barsiifni ergaan guddaan isin gareef wajjin haasofne hedduu bareedaadha. Hedduu namallee gammachiisa. Hedduu isin galatoonfanna irra deebiidhaan. Istuudiyoo keenya dhuftanii dhaamsa bareedaa fi gartee turtii hojii goone kanaaf hedduu isin galatoonfanna ustaaz. Jazakallah khayr barakallahu fiikum. Isinis waamicha kana naa gochuu keessanii hedduu maqaa rabbiitiin isin galateeffadha. Itti aansee maqaa hawaasa islaamaatiin isin galateeffadha. Daawwattoonni keenya bakka jirtan maratti illee inshaallah dhaggeeffannaa khayrii akkanaa waan kana fakkaatu waan babbareedaa dhaggeeffachuudhaan yeroo keessa yoo dabarsitan tokkoffaa barumsa irraa argachuudhaani miidiyaalee islaamaa kana hordofuudhaani tokko gama tokkoon gargaarsasii barumsasii bohaartiidhasii waa hedduu of keessaa qaba. Fuula rabbiittis immoo yeroo itti dabarsinu kanatti waan rabbi nu gaafatuuf khayriitti dhageenyuuf mindaatti arganna. Yoo immoo bakka hin taane oolle akkas waan ta'eef egaa maqaa rabbiitiin anillee isin galateeffata. Bara haaraa jalqabne akka Itoophiyaatti bara khayrii, bara gammachuu, bara milkaa'inaa, bara barnootaa, bara argannaa, bara waan dhabne itti argannuu fi bara waan hamaa immoo rabbi nurraa gaggeessu akka rabbi nu taasisu abdii guddaa rabbi irra qaba. Jazaakumullah khayr barakallahu fiikum. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya qophiin simboo keenya keessummaa guyyaa har'aa kana fakkaata ture. Turtii ustaaz Wazii wajjin taasifne akka irraa barattanii fi akka irraa fayyadamtan akkasuma immoo mudannootis akka bohaartan abdii guddaa isin irraa qabnaa sagantaan simboo keenya hin dhumanne turtii gaarii.